Yaa jaalallee kiyya hanga feete ilma namaa biratti jaalatamaa taatu arguuf teessa nama dhukkubsataa kan lubbuu isaa jaalatu kan sababa tokkoon malee kan si jibbu jaalattu jibbitu nama du'uutu jira haasidummaan sababa kan keetiin. Yaa saahiba kiyya nam tokkoof hayyaman godhu nama fedhellee ta'uu asitti qishnaa godhu ati nama fashalu hin taane akkuma na agartutti si arka je'in hamma fedhe sadarkaa kee ta'ullee jireenyi kophaa keetii masbartii maadha. Jaalala namaa jala cahin jaalalti namaa honga hin dhaqqabamne yaada kan kee jaalala namaan godhin. Ilmi namaa isa lubbuu isaatiif kabajaa jaaree kan hin millanne jecha ilma namaatiif. Wallaahi osoo beeyte jarjarri ilmi namaa si irraanfachuuf taa'u du'a kan keetiin booda ni jiraatta jireenya kan kee hunda rabbiif. Of eeggadhu ilma namaa wajjin qalbii gaarii fi niyyaa qulqulluun wajjin deemtee sheenaa warraa. Ni gaya rabbiin arkuun qulqullina fedhii keetii niyyaa keessan irratti razzaqamtan. Namni qulqullina niyyaatiin jiraate rabbiin najaa isa baasa balaa hundarraa. Jecha kana uraa gurra keetii keessa kaayi. Riskii keessa malli hin jiru. Du'a keessa manguddummaan hin jirtu. Addunyaa keessa raahaan hin jirtu. Murtee rabbii fi qaxaroo rabbiitis kan deebisu hin jiru. Raba uumaatirraayis nagiin hin jiru. Waan ati hin qabne sirraa odeessuuf ta'an. Yaa jaalallee kiyya rabbiin si qabe yoo kana hin beekne taate yaada kan kee gaariin na kabaji. Yaa jara keenya nu keessatti rabbi sodaadha. Waan nu keessa hin jirre hin je'ina. Nurraa dhageeffadha waa'ee keenyan dhageeffatina. Dhumarratti fayyaa jarjaraatiin hawwaaf kan tuqaman dhukkuba as barbaruu jibbiinsa qalbii haasidummaa ilma namaatiin khayrii jibbu. Yaa Rabbi nama niyyaasaa keessatti hamtuu nuuf qabu isaa wajji waliin nuuf fidin karattillee manamaanillee zaahiraanillee. Yaa Rabbi nama khayrii nuuf fedhe khayrii hundaaf isa gaxxamsiisi. Isa kabajuu irratti nu gargaari. Nama sharrii nuuf fedhe lubbuu isaatiin mashghuul godhi nurraa achi garagalchi. Hanga wal agarrutti qubsuma bareedaa na biraa qabdan. Abu Hayat Official. Don't forget to subscribe.